Happy New Year. Barri haaraan kuni barati gammaddee kolfitee si ooftu, barati hojjattee carraaqxee milkooftu, barati maltee bakka yaadde geessu, barati waan duraan dadhabde dandeessu, bara fuudhuu feenaan niitii itti fuutu, bara waanjoon ormaa morma keerraa buutu, bara faajjiin keenya ol ba'ee dhaabamu, bara maqaan keenya ol ka'ee waamamu, bara diin Oromoo keessa abaaramu, bara Oromoon lamaan walitti araaramu, bara goota kufeef siidaa itti dhaamnu, bara dhiiga jigeef gatii itti laannu, bara waan badii didee waan bade nuun didu, bara waa maraan tolee waan tole nuun fidu, bara carraaqii xiqqoo bara carraa guddaa, bara keessa kaanee milkoofnu waa hundaan, hunduma keenyaafuu bara milkaa'inaa, bara gammachuu fi bara si'aayinaa. Barri kun haaraadha, waan haaraatu ta'a, carraa haaraa dhufa biiftuu haaraa ba'a, bara haaraa waliin fayyaa nagaa ta'a. Biiftuu Foundation Entertainment kan itti argamnu magaalaa Shaashamannee Hoteela Royal Grand.